Akam jirtu daawwattoota keenya Prime Media irraa qophii keenyatiin xala Prime kanarraa jalqabeera. Qophii keenyatiin xala Prime har'aan dhimmoota lama kaasna. Dhimmi keenya inni jalqaba deeggarsa namummaa naannoo Tigraayitti taasifamaa jiruu fi haala qabatamaa amma jiru irratti kan xiyyeeffannu ta'a. Dhimmi keenya lammaffaan immoo haala siyaasaa Sudaan keessatti argamuu fi yeroo ammaa kana mormiin mootummaa biyyattii irratti ka'aa jiraachuusaa kan kaasnu ta'a. Nu daawwacha hamma dhumaatti akkan wajjiniin turtii taasiftan affeerraan keenya gamanumaani si wajjin kan turtii taasifnu ani dhugaasaaffaa akkasumas Natsaannat Jamaal si wajjin turra turtii gaarii nu wajjin. Tolegaa Natsaannat akkuma beekamu egaa hojiin olaantummaa seeraa kabachiisu naannoo Tigraayitti jalqabamee kaasee hamma ammaatti namoota naannoo sana jiraniif deeggarsi namoomaa akka barbaachisuu fi dhaabbileen daldala addunyaas ta'e mootummaan Itoophiyaa isa kanarratti deeggarsa taasisaa jiraachuu isaanii yeroodhaa gara yerootti odeeffannoon ba'an kan isaan agarsiisanii amma immoo kan hojii walqabatee dhimmoota dhiyoo kana ka'an hedduu isaanii kan komishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa odeeffannoo baasee fi akkasumas immoo Human Rights Watch kana wajjin wal qabatee qorannoo gaggeessee tan argannoon argadha jedhe irratti hundaa'e waan baases ni qabaati isaan kanneen haa kaasun. Eeyyeen egaa akkuma ati kaastee komishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa qorannoo taasisee laalchisee gabaasa dhiyeesseeti jira. Egaa qorannochi kan gaggeeffame keessattuu akka lakkoofsa awurooppaanotaatti diseembar 15 hanga 20 bara 2020 fi diseembar 31 hanga jaanuwaari 5/2021 kan gaggeeffame magaalota Maqalee, Allaamaxaa, Mohonnii fi Kukkufoo kan jedhamanitti akkasumas jaanuwaari 10 hanga jaanuwaari 23 gaggeeffameera. Egaa achi yeroo olaantummaan seeraa kabachiisuu gaggeeffamu sanatti rakkoolee namoota irratti bu'uuraalee misoomaa irratti nageenya naannichaa irratti rakkoo gahee tokko tokkoon ifoomseeti jira. Egaa kanuma waliin wal qabate torbee darbees waa'ee deeggarsa mirga namoomaa bal'inaan kaasaati turre. Naannichatti walgahiinsa deeggarsa mirga namoomaa waliin wal qabate mootummaan tattaaffii cimaa taasisaa jiraatus ammallee waliin gahuu irratti rakkooleen akka jiru kaasnee turre. Egaa kan torbee kana keessa wanta adda taasisu bu'aa qorannoo mirga namoomaati. Komishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa bulchiinsa yeroo naannoo Tigraayi akkasumas ogeessota fayyaa fi biiroo fayyaa naannichaarraa odeeffannoo sassaabeen akka ifoomsetti namoota miidhaman akkasumas immoo miidhaan korniyaa kanneen irra gahan ifoomseeti jira. Egaa kutaa jechuun boqonnaadhaan qoodee kan rakkoon miidhaan irra gahee kan deeggarsa mirga namoomaa barbaadan kanneen miidhaa korniyaa akkasumas bu'uuraalee misoomaa naannicha keessatti miidhamee fi akkasumas saatattamaan haaromsuu barbaadu akkasumas immoo baqattoota Eertiraa naannicha keessa jiran ilaalchisee gabaasa fuula sagalii ifoomseeti jira. Achi keessaati egaa dhiibbaa korniyaa irratti gahee waliin wal qabate bal'inaan haasa'amaa ture. Dhaabbileen idil addunyaa garaagaraa wantoonni isaan baasaa turan jiru. Garuu kan komishiniin mirga namoomaa baaseera. Hospitaala Maqaleetti namoonni 52, hospitaala Ayidaritti namoonni 27, Addigiraatitti 22, Uqrootti namoonni 7, walumaa galatti dubartoonni miidhaan korniyaa irra gaheera jedhanii dhaabbilee fayyaatti gabaasa godhan 108 ifoomseeti jira. Daa'imman miidhaan irra gahee waliin wal qabate sababa waraanichaatiin jeeqama sammuu keessa yookiin xiinsammuun isaanii kan miidhame ilaalchisee hospitaala Ayidaritti yaalamaa jiran daawwachuusaa ifoomseera. Kanneen keessaa
digdam kan ciisani yaala man keessaa kudha jaha sababa waraanni yeroo sana gaggeeffameen miidhaan akka irra gahee ilaaluusaa komishinii mirga namoomaa ifoomseera. Egaa kanneen yaalamaa jiran achi keessatti harka isaanii, miila isaanii, ija isaanii kan dhabanii fi kan miidhaan irra gahee yaalamaa jiran jiraachuu isaanii ifoomseeti jira. Kanumaa waliin wal qabatee immoo namoonni miidhaman dafanii gara dhaabbilee fayyaatti deemuudhaaf tajaajilli geejjibaa kan turree fi namoonni miidhaman mana yaalaa osoo hin gahiin miidhaan guddaan irra gahu, jarreen kaan immoo lubbuun isaanii darbuufaa akka jiran ifoomseeti jira. Egaa gabaasni mirga namoomaa bal'aadha akkuma arginetti. Akkuma tikaaste komishinii mirga namoomaa Itoophiyaa gabaasni nama baase kuni Human Rights Watch akkasuma gabaasa kanaan wal fakkaatu baaseeti kan inni jiru. Al tokko tokko dhaabbileen biyya keessaa fi biyya alaa gabaasa walitti dhiyaatan akkasii yeroo baasan odeeffannoon gara qabatamaatti dhufuusaa kan agarsiisu ta'a. Kanaaf komishinii mirga namoomaa Itoophiyaa qabatamatti tokko tokkoon wantoota kana kanatti qoratee baasuunsa gama tokkoon kan nama gammachiisudha. Gama biraan odeeffannoon qabatamaan lammiilee bira gahuu akka danda'uuf kan gargaaru waan ta'eefi waan asitti ka'an kunneen gara fuulduraatti deeggarsi namoomaa lammiilee naannoo sana jiraniif barbaachisaa akka ta'e kan lafa kaa'u ta'uusaati jechuudha. Kanaan dura dhaabbileen idil addunyaa kan miti mootummaa ta'an akkasumas immoo qaamoleen garaagaraa ibsa baasaati kan isaan turan. Ibsi isaan baasaa turanii mootummaan Itoophiyaa deeggarsa namoomaa lammiileedhaaf bakka sanatti akka ga'u gochuu irratti hojjechaa turre kan jedhu kan isaan kaasaa turanii akkasumas immoo lammiileen rakkoodhaaf saaxilamanii hedduun isaanii turaniiru kan jedhu achi keessatti argama. Kanaafuu amma akeektuu hin jiru maali? Deeggarsi namoomaa bakka sanatti barbaachisu baay'ee barbaachisaa ta'uusaa gabaasa kanarraa hubachuudha kan nuyi dandeenyu. Kanaafuu mootummaan Itoophiyaa immoo gama isaatiin maal hojjechaa jira yookiin immoo deeggarsi akkas barbaachisu kun otoo jiruuti kan jedhu ibsi karaa garaagaraatiin bahaa ture ni agarsiisa. Inni jalqabaa ministeerri nageenyaa ibsa baaseeni naannoo Tigraayitti egaa hojiin olaantummaa seeraa kabachiisuu kun hojjetame asii lammiileedhaaf deeggarsi namoomaa ni barbaachisa jedhame. Kanaaf naannoo sanatti dhaabbileen idil addunyaa akka achitti deeggarsa namoomaa taasisan kan hayyamameef yookiin immoo fedhii isaaniitiin bakka sanatti dhaqanii socho'aa jiran 26 akka jiran gama ministeera nageenya Itoophiyaatiin ibsi bahine agarsiisa. Kanaan alatti ammoo daawwannaa bakka sanatti taasifne, miidhaa bakka sanatti qaqqabe maalirra akka ga'e beekuu barbaanne jedhanii qaamoleen iyyannoo galfatanii kanaan dura mootummaa Itoophiyaa gaafachaa turaniiru. Qaamoleen kun bakka sana dhaqanii akka daawwatan, qabatama lafa jiru akka ilaalan, mootummaan Itoophiyaa hin eeyyamu kan jedhamutu ture duraan. Kanarratti hundaa'uun mootummaan Itoophiyaa karaa seera idil addunyaa eeggateen yookiin immoo karaa maluun namoonni kunneen bakka sana dhaqanii akka waan sana daawwatan, waan arganis immoo deebi'anii fiidbaakii akka kennan hayyamee jila 75 yookiin immoo jila namoota miseensa 75 of keessatti qabu bakka sana dhaquudhaan daawwannaa taasisanii waan bakka sanatti arganis deebi'anii dhufanii akka isaan gabaasa taasisan waan arganis gama mootummaa Itoophiyaatiin qaama dhimmi isaan ilaallatu wajjin ta'uudhaan marii gaggeessuu isaanii kan agarsiisu akka ta'edha. Yeroo ammaa kana mootummaan Itoophiyaa akka ministeerri dhimma nageenyaa ibsetti aanolee naannoo Tigraayi keessatti argaman 36 keessatti deeggarsi namoomaa kun bal'inaan hawaasa bira akka ga'u gochuudhaaf hojjechaa akka jiru kan agarsiisu. Mootummaan Itoophiyaa kanaan dura nuti xiinxala keenyaan kaasaa kan ture jechaa kan ture naannicha keessatti bu'uuraaleen misoomaa kanneen akka daandiif kanneen biroo ciccituu isaaniirraa kan ka'e akkuma yaadannu yeroo dheeraadhaaf naannoo sanatti tajaajilli ibsaa gargar citeeti kan inni ture, tajaajilli teelekoom addaan citeeti kan inni ture, daandiin ciccitanii, buufanni xiyyaaraallee qotamanii akka turan hundumti keenya kan miidiyaaleedhaan argaatii turre. Isaan kunneen tajaajilli mirga namoomaatiif yookiin immoo deeggarsi barbaachisuun bakka sana akka hin geenye taasiseera. Amma immoo isa kana dhaqanii qaamoleen biroo ilaalanii dhufanii mootummaa wajjinis mari'atanii akkaataa bakka danda'amutti tajaajilli kun gahuu danda'u gochuu irratti aanaalee 36 keessatti hojjetamaa akka jiruu fi buufataalee 92 keessattis bakka deeggarsi namoomaa namaaf gahuu danda'u akka gahu gochaa jiraachuudha kan agarsiisu. Egaan deeggarsa hamma ammaatti kenname kana mootummaan Itoophiyaa harka 70 akka danda'ee fi harka 30 hafe immoo dhaabbileen deeggarsa namoomaa kan addunyaa kennaa akka jiran naannoo sanatti kan inni agarsiisu. Ta'us garuu deeggarsi kennamaa jiru kun akka mootummaa Itoophiyaattis dhibbaan dhibbatti kan qaqqabee fi rakkoo irraa lammiilee kan oolchee akka hin taane kanaan dura simamaati kan inni ture. Kanaaf sababni immoo
rakko wana mandura nuti kasa turre kana echun kanaf akawli gala tiro amma kana lammile na noti graite deeggarsa namuma barbaadan hamma milene lama tuk ator batti gahanif deeggarsi kun qaqqaba jiraachu da kan ministeri nagenya wekseti kumo ipseti jiru kanafu rakko kun furmata kargatu fojjecha jiraachu da kan agarsiisu kana brani ministeri fayya ibsa baase qaba dimma kan ratti ibsa kan kennan dr liya taaddese ministeri fayya Naannoo Tigraayi keessatti dhaabbileen fayyaa 88 ta'an akka turanii fi akkasumas immoo hospitaalonni 40 akka turan hospitaalota 40 kanneen keessa 15 yeroo ammaa kana guutumaan guutuutti tajaajila kennuu jalqabuu isaanii fi akkasumas hospitaalonni 5 immoo walakkaadhaan amma tokko tajaajila kennuu jalqabuu isaanii kan agarsiisu ta'uudha kan isaan himanii kanaan alatti ammoo buufataalee fayyaa 224 naannoo Tigraayi qabu keessaa 68 tajaajila kennuutti deebi'uu isaanii kan ibsaniiti jirani kanaafu haalli qabatamaan amma naannoo sana jiru baay'ee gara tajaajiluma deeggarsa namumaa kennuutti adeemamaa jiraachuu kan agarsiisu jechuudha. Dhaabbileen idila addunyaas akkuma sila kaastee mootummaa Itoophiyaa waliin ta'uudhaan lammiilee deeggarsa barbaadan bira ga'uudhaaf hojii hojjetamaa jiru keessa ji'oota sadan darban keessas tumsa taasisaa jiraachuu isaanii ministeerri nageenyaa ibseeti jira. Dhaabbileen 26 kana duras walii hojjechaa turanii ammas kan itti fufu ta'uu ibseera ministeerri nageenyaa. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanittis naannichatti haalli jiru keessattuu deeggarsa namoomaa waliin wal qabatee akka isa yaaddessuu fi mootummaa Itoophiyaa cina ta'uudhaan lammiilee deeggarsa barbaadaniif deeggarsa waliin ga'uudhaa fi sochii taasisaati jiru. Egaa bal'inaan torbee kanatti gabaasota bahanii fi akkasumas daawwannaa dhaabbileen idil addunyaa garaagaraa taasisa waliin wal qabate lammiilee rakkoof saaxilaman dhiibbaan irra ga'ee deeggarsa taasisuudhaaf tumsi akka barbaachisudha kan hubachiisan. Keessumaa dhaabbileen gurguddoon idil addunyaa kanneen akka dhaabbata nyaataa addunyaa akkasumas immoo waldaa qaxxaamura diimaa fi akkasuma fannoo diimaa fi kanneen baatii diimaa isaan kunneen bakka sanatti argamanii wantoota daawwatan irrattis gabaasa baasaniiti kan isaan jiranii. Akka walii galaatitti dhaabbileen idil addunyaa kunneenis ta'e mootummaan Itoophiyaa yeroo ammaa jechaa kan jiru naannoo Tigraayichi deeggarsi namoomaa barbaachisaa akka ta'ee fi isa kana qaqqabsiisuudhaaf sochiin taasifamaa akka jiru kan agarsiisuuf keessaa qaba. Ta'us garuu ammatti waan koomishiniin mirga namummaa Itoophiyaa yaadachiise yookiin immoo wantoota ta'uu qaban jedhee lafa kaa'e hamma qabxii jahaatti kan isaan lafa kaa'amanii jiran isaan kunneen qaamoleen siivilii fi raayyaan ittisa biyyaa miseensonni raayyaa ittisa biyyaa walta'insaan uummata kana utubu uummata kana rakkoo keessaa baasuudhaaf tattaafachuun isaanirraa eegamaa kan jedhu qabxii tokko lafa kaa'amedha. Inni biraa lammiileen kunneen akka deebi'anii qe'ee isaaniitti tasgabbiidhaan jiraatan deebisanii isaan dhaabuudhaaf hojjetamuun irra jiraa kan jedhu isa kana waliin wal qabatee torbee darbees kan ibsi koomishinii godaantotaa fi godaansa deebitoota Itoophiyaa ibsa baase lammiileen qe'ee isaaniitti deebi'anii akka dhaabbatan qe'ee isaaniitti galanii akka isaan jiraatan gochuudha ni hojjetama. Mootummaan Itoophiyaa isa kana karoorfatee akka jirudha kan ibsi kun baasee ture. Inni biraa yeroo kamiyyuu rakkoon gaafa mudatu miidhaa guddaan kan irra ga'u daa'immanii fi dubartoota. Daa'immanii fi dubartoonni miidhaa isaanirra ga'u kanarraa akka isaan bayyanachuu danda'a akka jalaa ooluu danda'anii fi hojiin hojjetamuu qabu hedduudha kanarratti haa hojjetamu kan jedhu koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa kan inni baase waan itti jalqaba kaasaa tureera. Gama korniyaatiin dhiibbaan dubartootarra gahaa ture kan ibsi koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaas baase Human Rights Watchis baasee fi dhaabbileen garaagaraas jechaa turan dubartootarra miidhaan gahaa tureera kan jedhu kanaaf miidhaan akkasii kun akka irra hin geenye mootummaan hojjechuu qaba. Xiyyeeffannoodhaan bakka ariitiidhaan deeggarsi barbaachisuttis ariitiidhaan qaqqabamuun barbaachisaa ta'aa kan jedhu wantoota yaadachiifamanidha jechuudha. Egaa inni kan naannoo Tigraayi waliin wal qabate mootummaanis dhaabbileen deeggartootaas akkasumas dhaabbilee idil addunyaanis biyya keessaas illee kana dura deeggarsi taasifamaa ture lammiilee naannoo sana rakkoodhaaf saaxilaman kutaa biyyattii garaagaraarraa deeggarsi taasifamaa ture. Ammas kanneen dhaabbilee idil addunyaa akkuma jirutti ta'e deeggarsi biyya keessaa illee naannoo leen jiran
ummanni Itoophiyaa hundumtu deeggarsa akka taasisu abdii qabna. Egaa lammiileen naannoo sanatti rakkoof saaxilaman dandamatanii gara jireenya isaanii idileetti akka deebi'aniif hojiin cimaan hojjetamuu barbaachisa. Daawwattoota keenya Prime Media daawwachaa jirtu qophiin xiinxala Prime keenyaatti fufeera. Dhimma keenya lammaffaatti dabarra. Dhimmi keenya lammaffaan dhimma siyaasa Sudaan irratti kan xiyyeeffatudha. Sudaan akkuma beekamu yeroo ammaa kana mootummaa cehumsaatiin kan isheen hoogganamaa jirtu. Ta'us garuu mootummaanuma cehumsaa kanarrattu mormiin ka'aati kan inni jiru. Kanarratti xiyyeeffachuudhaan kan itti fufnu ta'a. Natsaannatti egaa akkuma beekamu Sudaan bara 2019 irraa kaasee ammaarraatti egaa Omar Hassan al-Bashir prezidantin waggoottan soddomaaf Sudaan bulchaa turan aangoo irraa fonqolchamaniiti asii Sudaan keessatti tasgabbiin kana jedhamu hin dhufne jedhama. Mormiin gatiin daabboo dabaleera jedhu ka'e prezidantii biyya sana aangoo irraa kaasee mootummaa cehumsaas akka hundeessan taasiseet. Har'a immoo yeroo nuti amma irra teenyee haasofnu kanatti namoonni sirna bulchiinsa Omar Hassan al-Bashir keessa turanii fi har'a mufannaa qaban biyyattii keessatti mormiin akka ka'u gochaa jiru. Kanarraa kan ka'eenis itti aanaan pirezidaantii Omar Hassan al-Bashir kan turan har'a mana hidhaatti galfamaniiti kan isaan jiranii namni Hasabu Muhammad Abdurrahman jedhaman. Kanaaf Sudaan ammaarraatti bara 2019 egaa isaan aangoorraa ka'aniis hin tasgabboofne jedhama. Ministeerri muummee Sudaan Abdullah Hamdok immoo gidduu kana kaabinoota isaanii duraanii diiganii yookiin immoo bittinneessaniiti hambira hundeessaniiti kan isaan jiran. Eeyyeen egaa bara 2019 akkuma beekamu kan Omar Hassan al-Bashir kan aangoo irraa fonqolchaman waggoota 30 biyyattii bulchaa turanii Sudaan egaa rakkoo diinagdee keessa seentee turte yeroo sana. Ka'umsi guddaanis yeroo sana ummanni biyyattii mormiidhaaf gara addabaabaayii kan baheedhaaf akkuma tikaastee. Gatii daabboo akkasumas gatii boba'aa dabalee kan jedhu irrattidha. Dhimmoota kanaaf immoo deeggarsi taasifamu yeroo sana addaan citee ture. Egaa keessattuu dargaggoonni dubartoonni yeroo sana haala jiru mormuudhaaf gara addabaabaayii bahanii yeroo sanaa kaasee egaa biyyattii akka kana. Sochii cimaa keessa yookiin immoo biyyattii raaseera jedhama gara cehumsaatti akka taasistuuf illee akka deemtuuf illee kan taasise mormii yeroo sana ka'eedha jedhama. Egaa Omar Hassan al-Bashir waggoota 30 aangoo qabatanii kan jiran yoo ta'u yeroo sana rakkoo diinagdee keessa galuu qofa osoo hin ta'in akka amma mana hidhaa kan isaan galchee dhimmoonni biraas jiru milaammaltummaa waliin walqabattes wanti isaan ittiin himataman ni jiru. Sana booddee erga isaan mormiin kun erga isaaniin aangoo irraa fonqolchee mana hidhaatti galchee booddee mootummaan cehumsaa akka hundaa'u taasisee kan waraana hoogganuu fi akkasumas immoo mootummaan siviilii yookiin immoo deeggartoota dimokiraasiidhaan kan hundaa'e kan Abdullah Hamdookiin hoogganamu gara aangootti dhufe ji'oota 39 booddee filannoon akka gaggeeffamu ji'oota 39 gidduutti immoo lama ta'anii yookiin humnoonni lamaan kun biyyattii akka hoogganan taasifameeti jira. Egaa yeroo sanatti miidhaan guddaan qaqqabeeti jira. Lubbuun lammiilee hedduu dhabamee jira, ajjeefamaniiru. Dubartoonni adda duree turanii yeroo sana mormii sana kan gaggeessaa turan akkasumas waldaaleen ogummaas doktoroonni hojjettoonni fayyaa akkasumas abbootiin seeraa illee mormii sana keessatti hirmaachaa akka turanii agarsiisa. Gabaasni garaagaraa jechuudha. Egaa yeroo sana wanti mormiin gara addabaabaayii bahee lammiilee hedduu lubbuu isaanii akka dhaban taasisee kun biyyattii gara
sadarkaa fooyyaatti ceesisuuf ture. Haa ta'u malee mormiin yeroo sana ka'ee ammallee itti fufeeti jira. Yeroo sanas gara ji'oota 8 fudhatee ture mormiin ka'ee. Biyyattiin ammallee egaa jeequmsa keessaa hin baane. Amma immoo egaa mootummaan biyyattii jijjiirama kaabinootaa taasiseeti jira. Keessattuu egaa kanaan dura paartii mormaa ta'anii kan socho'aa jiranis of keessatti haammatee jira. Torbee darbee waa'ee Sudaan biyya keenya wareeruu kaasaati turre. Amma immoo Sudaan deebitee rakkoo keessootiin raafamaa akka jirtu gabaasaaleen garaagaraa ni agarsiisu. Torban kan nuyi kaasne keessumaa rakkoo daangaa Itiyoo Sudaan jennee kan nuyi kaasne isuma sanaafuu sababni keessootti siyaasni Sudaan tasgabbii dhabuusaarraa kan ka'e. Wal morkiin qaama bulchiinsa biyyattii amma mootummaa walii waliin hundeessanii biyya bulchaa jiran kana gidduutti jiru garee siviilii kan hoogganan Abdallaa Hamdookii fi garee qaama waraanaa yookiin mooraa ittisa biyyaa kan hoogganan Abdul Fattaa Al-Burhaan gidduutti wal morkii jirutu kana fidee kan jedhamus ni jira. Kanaan achitti ammoo Sudaan bara 2019 irraa kaasee sana duras. Biyyattii keessatti tasgabbiin akka hin turre. Gareen hidhatanii mootummaadhaan morkatan hedduun akka turan. Bara 2003 irraa kaasee waraanni Darfur namoota 1,300 ta'an lubbuu isaanii fixeera. Namoonni miliyoona 2 fi walakkaa ta'an immoo qe'ee fi qabeenya isaanii irraa akka buqqa'an taasiseera. Sababii kanaaf dhaabbanni mootummoota gamtoomanii fi gamtaan Afrikaa wal ta'insaan garee naannoo sanatti nagaa fi tasgabbii eegsisu waggoottan 13 eegumsa nagaa biyya sanaatiif eegsisaati kan inni ture. Yeroo dhiyoodha kan bakka sanarraa bahe. Haa ta'u malee Sudaan ammas. Dimokiraasii argiti yookiin immoo ce'umsa gaariitti dabarti jedhamee too eegamu gidduu kanatti morkiin ofii aangoodhaaf wal dhidhiibuun mul'achuu isaarraa kan ka'een wal walirratti mormiiwwan garaagaraa kaasuurraa kan ka'een yeroo ammaa kana kibxata darbirraa kaasee keessuma magaalota bebbeekamoo ta'an kan akka Darfurii fi kanneen River Nile jedhaman keessatti hedduun baamaati kan inni jiru lammiileen hedduun kaartuum keessattis mormiidhaaf baaniiti kan isaan jiranii sababni isaanii. Waadaan nu galamee fi mul'anni nuti gaafas Umar Hassan Albashir gaafa aangoorraa ka'an nuti qabanne galman geessine. Ammas lammiileen carraa hojii hin qabani dinagdeen Sudaan ammas bayyanachuu hin dandeenye kan jedhu gaaffiin isaan kaasan. Kanarraa kan ka'een jijjiiramoonni hedduun akka dhufanii fi garee morkattootaa fi akkasumas immoo finciltoota keessaa kaabinoota isaanii hundeessuudhaaf socho'anii kanas kan raawwatan ministeerri muummee Abdallaa Hamdook rakkoo kana furmaatatti godhuudhaaf nuti tokko. Misooma boba'aa irratti xiyyeeffannu inni biraa immoo gama elektirisiitii fi akkasumas immoo investimentii irratti xiyyeeffannoo taasisuudhaan carraa hojiin humna diinagdee biyya kanaa hin bayyanachiifna jechuudhaan kan isaan ergaa dabarsanii kana gochuuf ammoo walta'insaan hojjechuun barbaachisaadha. Gareelee morkattoota ta'an kanneen finciltoota ta'anii fi akkasumas immoo waldiddaan gidduu isaanii qaamolee jiran hunduma keessaa kaabineen isaanii akka muudamu godhaniiti kan isaan jiranii keessumaa muudama yeroo ammaa kana keessatti kanneen. Baay'ee maqaa akka qabaatan yookiin immoo jijjiirama gaarii fidan akka isaan jechisiisu kan taasise keessaa tokko jedha ajaansi Firaans Pireesi. Inni jalqabaa gareen finciltoota yookiin immoo hidhatanii mootummaa yeroo Umar Hassan Albashiris mootummaa morkataa kan turan ammas mormachaa kan jiran keessaa muraasni isaanii gara aangootti akka dhufan keessumaa kaabinoota 25 keessaa 7 kan ta'an warra Ribileen jedhaman keessaa akka ta'an kan agarsiisu. Kanaafuu inni kun. Gara fuulduratti wal ta'insaan biyya kana ceesuudhaaf ni gargaara jedhanii amanuu isaanii kan lafa kaa'u kan jedhamu paartii ummaa paartii jedhamu kan hoogganii fi akkasumas immoo intala nama karaa dimokiraasiitiin filatamuudhaan ministeera muummee Sudaan ta'anii yeroo dhiyoo kanatti lubbuun isaanii addunyaa kanarraa dabarte Al-Saadiq Maariyaam Al-Saadiq namni jedhamtu yeroo ammaa kanatti ministeera dhimma alaa Sudaan ta'uudhaan muudamuun isaanii Maariyaam Al-Saadiq. Yeroo bara bulchiinsa Umar Hassan Albashiris nama morkachaa turte yookiin immoo mormaa turte ammas immoo nama paartii morkataa keessatti adda durummaan hirmaachaa jirtu ta'uun inni kun jijjiirama siyaasa Sudaaniif iddoo guddaa qabaa kan jedhuuf keessaa qabaa. Kanaan alatti gareeleen morkatoo ta'an keessumaa yeroo fincila Darfur garee fincila Darfur sana hoogganaa namni turanis ministeera ta'anii muudamaniiti kan isaan jiran. Inni kun keessumaa. Yeroo darbe keessatti kan lubbuun namoota 80 darbe walitti bu'iinsa namoota 2 gidduutti ka'e sanaan booda gareen nagaa eegsisuu Darfur keessaa bahuu isaarraa kan ka'een tasgabbiin naannoo sanaa dhibee lubbuun namaa kan itti darbe sun deebi'ee tasgabbaa'uu danda'a kan jedhuu fi rakkoon keessumaa kordofaan keessa jiruu fi naannoo Nile River jedhamutti gareewwan hidhatanii socho'an
Hedduun isaaniis tasgabbiin akka dhufu gochuudhaaf ni hojjetama yookiin immoo bu'aa ni qabaata murtoon amma Abdallaa Hamdok taasisan kun kan jedhu of keessaa qaba. Kan biraa ji'a muddee keessa waliigalteen taasifamee ture mootummaa waloo Sudaan bulchaa jiruu fi akkasumas gareelee finciltootaa fi akkasuma morkattoota gidduutti. Waliigalteen sun ni mallatteeffama jedhameeti kan inni eegamu isa dura garuu haal dureen wal lafa kaa'amaniiti kan isaan turan. Rakkoon kanaan dura ture furmaata argate waadaan lammiilee Sudaaniif galame egaa Omar Hassan al-Bashir aangoorraa kaafamanii booda kuni ni raawwatamu. Rakkoon furmaata argatan ni jiru jedhame suni akka raawwatamuuf haal dureen lafa kaa'ameera. Inni bira wal ta'insaan aangoo mootummaa biyya sanaa qooddatanii biyya sana ceesisuudhaaf wantoonni lafa kaa'aman jiru. Qaama sanaa kan ta'e amma Abdallaa Hamdok kan isaan kana raawwatanii kan jedhu waan of keessaa qabuuf Sudaan keessatti tarii raafamni amma jiruufi mormiin fincila mootummaa irratti amma kaafamaa jiru kun furmaata argachuu danda'a murtoo isaaniitti waan jedhu of keessaa qaba. Haa ta'uutii immoo garuu ammas mormii kana kaasuudhaan kan himataman to'annaa jala oolaati jiru sila kaasniirraa itti aanaa pireezidaantii Umar Hassan al-Bashir kan ta'an Hasboo Hamad Abdirahman to'annoo jala oolaniinuu isaanii waliin walqabates namoonni harka mormii kana kaasuudhaaf harka keessaa qabu jedhaman to'annaa jala ooluu isaanii Middle East Monitor gabaaseera. Kanaan alas egaa biyyattiitti bulchiinsota torba keessatti labsiin ariifachiisaa labsameeti jira. Egaa amma waliigaltee kana dura waliigalame achi keessatti kan hammatamuu qabu keessattuu finciltootas mormitootas hirmaachisanii jijjiirraa kaabinee taasisuun isaanii gaalammiilee Sudaaniif amma ta'e abdii kennuu danda'a jedhamee eegama akkuma ati kaaste. Haa ta'u iyyuu malee egaa ammas biyyattii keessatti raafamni jeequmsi akka jirudha kan ka'aa jiru. Egaa kunis gara fuulduraatti garamitti deema kan jedhu gara fuulduraatti kan ilaallu ta'a. Akkuma ati kaasteen Tsannat egaa Sudaan keessatti tasgabbiin dhibuu kanarraa kan ka'een kasaaraan hedduun gahaa akka jirus miidiyaaleen garaagaraa kaasaati kan isaan jiranii. Kun ammoo kanaan dura akkuma beekamu bakka waraansi jirutti rakkoon akkasii mudachuun isaaniif bakka wal dhibdeen akkasii jirutti bakka mormiin jirutti rakkoon akkasii mudachuun isaaniif otoo barattee Sudaan Daarfuur irraa baratti naannoo sanatti wal dhibdee warra nuyi sanyii arabaati jedhanii fi kanneen biroo gidduutti dhufeen waggoottan 13 oliif nagaan bakka sanaa dhibee rakkina keessa akka turanii fi yeroo xiqqoo humni nageenya biyya sanaa eegsisu bahe keessatti immoo wal dhibdee uumameen naannoon namoota 80 lubbuun isaanii akka darbee fi nama lama gidduutti wal dhibdee irraa kan ka'e kun dhufuun isaa agarsiisa. Kanaaf ammas fincilaa fi mormii Sudaan keessa jiru irraa kan ka'e miidhaan qaqqabaati kan inni jiru. Kanaan alas hojjettoonni mormii hojii dhaabuu akkas kaasaati jiru. Kana malees rakkoo yookiin mormii ka'eetiin qabeenyi saamamuu akkasumas miidhaan garbiraas qaqqabuu gabaafamaati jira. Egaa akkuma waliigalaan biyyoota kamiifuu nageenyi murteessaadha. Yoo nageenyi hin jiraanne rakkoo guddaatu. Lammiilee irrattis biyya irrattis dinagdee irrattis gaa Sudaan keessattis kan argaa jiru kanumadha. Daawwattoota keenya Prime Media irraa xiinxala Prime kan isin daawwachaa turtanii dhimmoota keenya ijoo lama kaasne tokko naannoo Tigraayi keessatti deeggarsi namoomaa kennamaa ture maal fakkaata amma sadarkaa maal irratti argamaa kan jedhuu fi lammaffaan ammoo Sudaan keessatti yeroo ammaa kana raafamni siyaasaa jiru akkamitti ilaalamaa kan jedhu kaasneeti kan nuyi jirru. Nu daawwachaa waan nu wajjiniin turtii taasiftaniif galanni keenya guddaadha. Si wajjin turtii kan taasifne Natsaannat Jamaalii fi Dhugaasaa Fufaati. Turtii nu wajjin taasiftaniif sin galateeffannaa qophileen keenya kan Prime itti fufuu turtii gaarii.